Danda'amu ture miti. Akkamitti fannisteeti? Ittiin kadhachuudhaaf malee Hacaaluu jaallattee miti. Argite? Ati dhuguma qabsooftuu Oromooti. Dhiyeenya kana uummanni Wallaggaa keessatti daangaa darbee buqqa'e. Viidiyoo uummata sanii maa tiktaakii kee jalatti poost hin godhin. Viidiyoo uummata sanii maaliif feesbuukii kee jalatti poost hin godhin. Laayivii kanarra dhuftee qofa daqiiqa takka lama irraa haasa'u akkanatti miti barkan sagatee ta'aa turre Oromoodha. Akkanatti miti poosti goonee sagaleen kan dhagahamu akkasitti. Miidhaan uummata keenya kan dhagahamu akkasitti poosti goonee miidiyaa keenya jalatti. No nuti suuraa keenya poosti godhannaa, viidiyoo keenya poosti godhannaa, pirootokoolii miidiyaa keenya. No akkasitti miti barkan qabsoofne. Akkanatti seete Ambootti galuun. Akkanatti seete. Akkanatti miti. Fuunee poosti goonee viidiyoo uummata keenya, suuraa uummata keenya miidiyaa keenya jalatti poostotannee. Kan namni poosti godhe riipoosti godha. Kamaa xarrash ደግሞ ትዊትሽ ቦፋ ማለት ዋን ገራሳ ላለ ሚለ ዶርከቴዳል ኩሪንቸታም ቱኑ ነማታቴ ነመረጥ ኦፍ ኢብ ዲበር ሀጉ ወንጅሬ ወላይ ሀጉ ወንጅሬ አኒ ኦሮሞ ዳከስ ጎዴ አኒ ኦሮሞ ዳከነ ጎዴ ፊዲ ፌስቡክ ኪ አላሉን ጀዴ በር ሞ ፌስቡክ ኑቲን ቤክኔ ካምብራ ቀብዳቲ ፌስቡክ ሰራራ ለማቲ አቲ irratti barreessite waa'ee oromo posti goote gadi fidaan jedhe bar Facebookin kiyya odola lame badda jalli waraana bara waraana deeggaru sanillee waraana keenya keessatti guyyaa takka hirmaattee doolaara takka kennite beektaati maqaa marroon daldalurra kan darbe shuraabii marroo uffattee daldalurra kan darbe kentee beektaa kophee tokko bittee beektaa waraana abaawoti hanga deeggaraa turte madaa tokko yaalchistee beektaa geemii taphachuuf marroo geemii taphachuuf geemiin taphatamee galame alaabaa abaawoo kenname jedhame amma wanti sun hundi hin jiru suuraa gootota Oromoo hojjisiisanii fannisa sun amma hundi sassaabame baaskeetti keessa darbame because faayidaa sun taree jira itti fayyadamanii dhumate bira darbee jira daaseet suuraa Hacaaluu qofatu hafee fannifamee jira akkasumatti suuraa Hacaalullee kaasiisi jechaan jira kaasi infannisi mana san keessatti Hacaaluu jaalattee kaayyoo isaa jaalattee miti bar ittiin kadhachuufi sadaqaa ittiin kadhatachuufi sigalee ati bar gaafa giiftiif jettee qayeetti dhalatte nama waakkateedhaati sigalee giiftiif jettee qayeetti dhalate nama waakkateedhaati ummata Oromoo miti sabni biraa warqeedha jedhee ragaa ba'uuf ummata kee nama waakkateedhaati giiftiif jetta har'ammoo kaleessaas deebitee Harargee taate akkamitti taate kanaan dura ma waakkatte isaanuma bar Oromoo miti sabni biraa ummata Harargeeti jaalalaaf kabaja isaaniitiif dirree jedhanii sirbaniif sigale ummata jaalatamaa ummata warqii araadaa naachoo sigale isaan san kaleessa hin waakkatte maaliif jecha giiftiif jecha hantuuta duutee fi adurree as keessa deemaa bultu jecha hin waakkatte ummata sanii ana haadha tiyyatu Harargeedha jette har'ammoo abbaadhaan taate rakkoon qabu eessattuu dhaladhu Oromoon Oromoodha garuu qayeetti wadhaa